على رسول الله. قال المؤلف رحمة الله عليه: إياك نعبد، أي لا نعبد غيرك، عهد بين العبد وبين ربه ألا يعبد إلا إياه. وإياك نستعين، عهد بين العبد وبين ربه ألا يستعين بأحد سواه. اهدنا الصراط المستقيم، معناه اهدنا، دلنا وأرشدنا وثبتنا. Abbaan kitaaba akkan jedha: إياك نعبد jechuun إياك sihum qofa، نعبد gabbarraa jechu. إياك sihum qofa، نعبد gabbarra. أي akkan jechuun لا نعبد hin gabbarru، غيرك waa si malee jiru. لا نعبد hin gabbarru، غيرك si malee wa tokkollee hin gabbarru, waan si malee jiru hin gabbarru. عهد baallama، بين العبد iddoo garbichaatiif، وبين ربه iddoo rabbi isaatti، ألا يعبد garbichi gabbaruu dhabu، إلا إياه is malee. عهد baallama، بين العبد iddoo garbichaatiif، وبين ربه iddoo rabbi isaatti tahe. Maani baallami sun? ألا يعبد garbichi gabbaruu dhabu، إلا إياه isum malee, rabbum malee garbichi wa tokkollee gabbaruu dhabu. Hongaafaan baallama jidduu garbichaatii fi jidduu rabbii tahe. إياك siihum qofa، نعبد gabbarra. أي akkan jechuun لا نعبد hin gabbarru، غيرك waan si malee jiru. عهد kun baallama، بين العبد iddoo garbichaatiif، وبين ربه iddoo rabbii isaatti tahe، ألا يعبد garbichi gabbaruu dhabu، إلا إياه isum malee jechuudha. Yoo akkana إياك نعبد un kun sirriin gaafan suuraa Faatihaa keessa jirtu, sirriin guddoon suuraa Faatihaa keessa jirtu sanaa jedhama. Waan jennaan kun tawxiida uluhiyyaatidha. Ibaada rabbumaaf qulqulleessu. وإياك نستعين، وإياك si'um qofaan، نستعين gargaarsifannaa. وإياك si'um qofa، نستعين gargaarsa irra barbaannaa. Sihum qofaan gargaarsifannaa. Sihum qofa gargaarsa irra barbaannaa jechuudha. عهد baallama، بين العبد iddoo garbichaatiif، وبين ربه iddoo rabbi isaatti tahe. Baallamni sun ألا يستعين garbichi gargaarsifachuu dhabu، بأحد سواه tokkoo waan is malee jiraati. Tokko waan is hin tahiniitiin garbichi gargaarsifachuu dhabu. Isum qofaan gargaarsifachuu. Tokko waan is hin tahiniitiin. Tokko waan is malee jiruutiin garbichi gargaarsifachuu dhabu. Kun baallama iddoo garbichaatiif iddoo rabbii tahe. عهد baallama، بين العبد iddoo garbichaatiif، وبين ربه iddoo rabbii isaatti، ألا يستعين gargaarsifachuu dhabu garbichi، بأحد سواه tokkollee gartee waan is malee jiraati. Tokko waan is malee jiraati. Tokko waan is hin tahiniitiin, tokko waan is malee jiraatiin garbichi gaafan gargaarsifachuu dhabu isum qofaan. Isum qofaan gargaarsifachuu. Asii waan fakkii fi nami hin dandeenye ka rabbiin malee wanti tokkolleen gartee hin dandeenye keessatti rabbuun malee wa tokkirra gargaarsa barbaaddee jennaan kun shirka. Wayijjeessuuf ajireessuu, ilma kennuuf dhoowwachuu, rizqii kennuuf rizqii dhoowwachuu, kuni waan rabbi malee wanti tokkolleen gartee hin dandeenye. Wakan keessatti waan rabbi hin tahin irra gargaarsa barbaaddee jennaan shirkuun shirka. Sheek ebeluu, ooliyaa ebeluu, malaayikaa akkana, ambiyaa akkana, rasuul akkana, nam akkana, jaba akkana, igala ilmi naa kenni, addunyaa naa kenni, waan akkana akkana naa godhe, balaa akkana narra deebis. هذا شرك يخرج عن الإسلام. Kun shirka islaamummaa keessa nan baasuu jechuudha. Waan jennaan waan akkana keessatti rabbiin malee waa tokkolleen hin gargaarsifatan. Waan rabbi malee wanti tokkolleen hin dandeenye keessatti. Waan ammoo obboleessi kee danda'u, koo muka kan na gargaare, koo bishaan kan na gargaare, Koo dhaka kan na gargaar. Koo man kana ijaarsisa na gargaar. Kun rakkinni hin qabu. Waan fakkiif namni danda'u. Nama jiru. Ka lubbuu qabu. Ka si gargaaruu danda'u. Yoo namni kun dhufee waan kan keessa si bira dhaabate kun rakkinni qabu. Waan Rabbi malee wanti tokkolleen hin dandeenye, ka Rabbi malee wanti tokkolleen gartee nan dhurfanne, waan akkanaa kan keessa waan Rabbi hin tahin irraa gargaarsa barbaaddee jennaan kun islaamummaa keessaa nan baasa. Iyyaaka na'budu waqti jedhu ibaadan caammi isti'aana illee of keessa qabataa jedhama. Iyyaaka nasta'iin jechuun isti'aana. Isti'aana jechuun gargaarsa barbaadu, gargaarsa barbaaduun ibaadaa. Iyyaaka na'budu waqti jedhu gosoowwan ibaadaa guutuun keessa seenaa, sunirra isti'aanalleen keessum seena. Isti'aanaan gosa ibaadati. Maaliif kophaa dubbatee isti'aana kana? Gosoowwan ibaadaa keessa na'budu gaafin salaatii, soomii, zakaan, hajjii, sadaqaa, waan khayritti ajajuu, waan hamturra dhowwuun, quraan qara'uun, quraan barsiisuun, quraan barachuun, wanni fakkiif khayrii fakkaata guutuun ibaadan humnaatiif, ibaadan jechaatiif, ibaadan gaafan keessatti qalbiilleen guutuun jalseena. Ibaadatan keessa isti'aana kophaa baasee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jedhe isti'aana kophaa baasee. Maaliif jennaan ibaada keessa isti'aanaan akkaan jabaa. Yoo Rabbiin si gargaare wanti guutuun si laafti. Isti'aanaan jiraattee jennaan ibaadan taallee rakkin hin qabdu. Yoo Rabbiin subhaana salaat kana irra si gargaare, Rabbiin zakkaa irra si gargaare, Rabbiin subhaana si waffaqe, waan kheyrii gartee irra si waffaqe, wanti guutuun laaftu. Yoo Rabbiin ammoo si hin gargaarin wannummaan laaftu illee hin jabdu. Gargaarsa Rabbiitiin bakka tan dhufnedha. Gargaarsi isaatiin as dhufnee kalaam isaa kan barannee dhageennee wal dhageessisnee fayyannee fayyadamne. Rabbitti nu waffaqe. Rabbitti nu gargaara. Wanni ammoo gartee akkana siilaaf kunnan biroo irra gaara fakkaata. Gaara. Namoonni fakkiif gaar kurii isaan jedhan. Is biratti manu daqiiqaa tokko dhufee bakka tana fixuu hin danda'u. Maaliif jennaan Rabbiin subhaana kanarratti hin gargaara. Si ammoo Rabbiin subhaana si gargaara. Rabbiin kanarra si gargaaruun fabii fadlihi tolisaati beeki. Wanni atin gaafa Rabbiin bira ol keewwatte sabab suniif jecha Rabbiin subhaana si gargaara hin jennudha. Sunillee Rabbiin subhaana kanarra gargaaruu dhabuun fabii adlihi walqixxummaa isaati beeki. Wanni inni gartees miidhin jiru. Waan jennaan abba fedhe gargaara tolisaatiin abba fedhe gartee itti dhiisa. Adli isaatiin walqixxummaa isaatiin. Yaf'alu maa yashaa subhaana. طيب إياك سيوم قفا نعبد جبر وإياك سيوم قفا نستعين غرغر سفنا اهدنا الصراط المستقيم اهدنا نكجيلتي الصراط كرا المستقيم كرا دريرا نكجيل اهدنا نكجيلتي يا ربي الصراط كرا المستقيم كرا دريرا قرتي نكجيلتي أكن جت غيارا صلاة كيسر ربك درسين فاتحات قد بوتنا نمي جروب كان كي جروبتون تكون معنى فاتحة كان لا الرب الرت عبارة يسوي قبيسو قباجة اختبار قد سر قبيسنا اهدنا نكجل الصراط كرا المستقيم كرا دريرا نكجل كرا كجلا معنى اهدنا ايكون اهدنا دلنا نكجل وارشدنا نكجل وثبتنا نسبتشيسي نرقاسيسي قد ندابي دلنا نكجل وارشدنا نكجل وثبتنا قد ندابي نرقاسيسي إسلام مرتي أكن جتو دلنا وارشدنا كلما ما نمت ما ننتقل دلنا نكجلش وارشدنا نكجلش وثبتنا قد ندابي أكن جتو الصراط جتون والصراط اهدنا الصراط ثم فسروا دي والصراط صراط جتون الإسلام إسلام ما وقيل جدمه الرسول رسولا وقيل جدمه القرآن قرآن والكل حق قوت حكاس اهدنا نكجل الصراط إسلام ما نكجل اهدنا نكجل الصراط قرآنتي اهدنا نكجل الرسول كرغرت رسولا والكل حق وتنوغرت حقا وياك إذا تكن جت رب كدتا وان كانوا في الرب يتياتين صلاة كيست وقد كدت جرتا ربي سبحانه كرغرت رسول الرسكاه جنان Waffaqamte beeki. Rabbiin karaa Qur'aanaa si kaahee jennaan waffaqamte beeki. Rabbiin karaa Islaamummaa si kaahee jennaan waffaqamte. Ya Rabbi nu qajeelchi ya Allah, ya Rabbi nu qajeelchi Islaamummaatti. Karaa Rasuul keetii nu qajeelchi. Ya Rabbi karaa Qur'aana gartee nu qajeelchi. Maasha Allah. Akka Islaamummaan ni'ma laal guyyaa keessatti yeroo hagasii deddeebistee jecha kanaan kadhattaa jechuudha. Ihdina jechuun akkana ma'anaan dullanaa wa arshidnaa wa thabbitnaa jechuu akka gaarii qaban. Ihdinaa dullanaa nu qajeelchi. Dullanaa nu qajeelchi. Wa arshidnaa nu qajeelchi. Wa thabbitnaa gad nu dhaabi. Wassiraatu as-siraata jechuun ma'anaan isaa al-islaamu islaamummaa. Ihdina as-siraata siraata jechuun al-islaam islaamummaan nu qajeelchi. Faqiila ar-rasuul ihdina as-siraata jechuun ar-rasuul gam gartee rasuula nu qajeelchi karaa isaa jechuudha. Ihdina jechuun al-Qur'aan ihdina as-siraata al-Qur'aan gam gartee Qur'aana nu qajeelchi. Akkana laal. Kun guutuun gartee maana ihdinaati. Maana siraataati. Wal kullu haqqun. Abbaan kitaaba akkan jedha. Guutuun haqa. Kunilleen haqa. Kunilleen haqa. Guutuun gartee haqa. Si gala. Rabbiin subhaana islaamummaa si qajeelche jennaan ni'ma guddaa. Gam rasuula si qajeelche jennaan ni'ma guddaa. Gam Qur'aana si qajeelche jennaan ni'ma guddaa. Wanti guutuun khayrii jechuun wanti asitti dubbatan kun. Al-mustaqiimu wal-mustaqiimu jedhe. Alladhi laa ciwaja fiihi. Ihdina as-siraata al-mustaqiim. Ihdina fassare as-siraata fassare al-mustaqiimatti fi. Wal-mustaqiimu jechuun alladhi laa ciwaja fiihi. Alladhi isa laa ciwaja fiihi dabi keessatti hin tahin. Kan hin dabnee jechuudha. Kan hin dabne, ka diriiru, kan hin qonyanne, qonyee hin qabu. Qonye jechuun waan fakkiif dabu. Ulee yoo qabaatti yookaan yoo nam baadiyyaa taatee ulee beetti, ulee yoo isiin akkana dabdee hin qonyattii jedhan. Hin qonyattii jechuun hin dabdi. Istireeta miti. Akka rabibaan kan siida diriirtuu qajeeltu miti. Hin daddabdii jechuu qonya jechuun.